Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kabajamtootaaf jaallatamtoota ilmaan Oromoodha. Warri maatii kiyya taatan hundi keessanuu baga nagaan dhuftan isiniin jedha. Har'a immoo waan ajaa'ibaatiin isiniif dhufa jechuudha. Artiistii ajaa'ibaa tokko kan onnee kiyya bubburuskee erga edaatii dhaggeeffataa bule hanga yoonaa sirba sana hiikkachuudhaaf jecha otuun hin rafin hin bule. Xiqqoo si ijji walitti na jennaan hin ka'ee isiniif dhufe. Hundi keessanuyyuu warri sirba sana hin dhaggeeffatin amma akkas hin deemtanii dhaggeeffattanuuf bulloon garmaamu tola mana hidhaa oola. Sirba kun eenyunni? Mee like godhaa. Sirba kana akka namni deemee dhaggeeffatu asii like godhaa, hundinuu dhaggeeffate sirba kana deemee dhaggeeffachuu qaba. Vision Entertainment jalatti Yoosaan Geetaahuun ajaa'iba bar, ajaa'iba bar, ajaa'iba bar, ajaa'iba bar. በጣም የሚገርም ዘፈን ቡም ቡም jedhee dheengadda Guyyoo Waariyoo gaafa sirba waa'ee artiistota dabarsu inni kun isa bum bum jedhanu malee isa bum jedhanii dhiisanu miti. Sirbi inni kan Yoosaan kun ulfaadhuu siin jenna, abbaa aartii siin jedhee siin jira. Aboo galatoomi. Guyyaa lama otuu ittiin fudhatin miliyoonan galchitu taanaan Oromoo walin gadhiifnu, walirraan buunu nuti allaqelli. Sirbi akkanaadha. Namni akkanatti sirba hiikkachuu danda'amuun, sirba qaxxitaa otoo hin taane sirba akkanatti hiikkachuu danda'amuun Oromoo qabbaneessee bakka Hacaaluu an isiniif jira, Hacaaluun hin duune, an abbaan du'us ilma jiraan badu maqaan jasha jedhu dhugoomse Yoosaan Geetahuun ulfaadhunaaf jedhaanii like itti roobsame. Warri sirba kana dhaggeeffattanii quufuu dadhabdaniif, warri hiika sirba kana ohoo ohoo deeme hey hey ohoo ohoo bulloon garmaamu tola mana hidhaa oola. Yaa lammacha koo, aha, lammachi harree, ah, yaa lammacha koo yoo baate tola, yaa lammacha koo lammachi sangaa, yaa lammacha koo yoo qote tola. Shimallisiniif Taayyeen viidiyoo kana dhaggeeffatanii akka jarri of ajjeesanu shakkiin qabu, sooftiidhaan of ajjeesu. Shimallis akka ummanni kun, ummanni Oromoo jibicha yookiin sangaa waanuma itti fe'an waanjoo itti kennan baatee deemu waan ta'eef, jibichi yaa lammacha koo lammachi sangaa yoo qote tola, yaa lammacha koo lammachi harree. Taayyee Danda'a akka harree ta'e hundinuyyuu hin beeka. Amma yoonaa waggaa tokko ol meemeen irratti hojjetama. Harree Danda'a jedhama. Sababa kanaaf lammachi harree yoo baate tola. Lammachi namaa kan jedhameef immoo eenyuun yoo jettan Marroo yoo lole tola. Ajaa'iba! Dhukaafte dhiirri ilmoon dhiiraa sirba akkanaatiin onnee Oromoo miliyoona 60 qabbaneessite. Yoo isaan keenya hanga yoonaatti callistee dhukaasa dhugaa dhabanii callisuun faala. Gumaa marartuu sana nuu barbaada. Gumaa marartuu sana nuu barbaada. Wayyoo! Way! Maal abbaa kootiin godhaan qobaa kan kooti danda'ee sirba kana guyyaa tokkotti miliyoona 2 galchuu. Guyyaa tokkotti sirba miliyoona 2 galchuu barbaadu. Aartiin Oromoo guddataa jira. Mee ilaalaa, erga Hacaaluun du'e Keekiyyaatu dhukaase. Akkuma Guyyoon dheengadda mimmi'eessee qindeessetti Guyyoo Waariyootu Abaa'oof Shanee fi Abaawoon OLF Kafaawoon hin barreena bartuu Oromoodha martuu jedhee dhukaasa isaa bane. Achiin itti aanee itti qaata fariidhaa irra dibaa siin jedhee dhukaasa isaatti dabale, irra dibaa hin fudhatin, irra dibaa siin jedhe. Itti aanee sirba meeqatu sirba dhukaasa ajaa'iba ajaa'ibaatu dhufe. Galaanaatu dhufe kaboo kursi barcuma duwwaa irra kaa'ee PP iyyisiise bum. Barcuma duwwaa argisiisuudhaan birraa wal agarra jedhee PP hirriba dhorke. Birraa wal agarraan sun akka ajaa'ibaatti guyyaa 7 keessa miliyoona meeqaan daawwatame, PP hirriba dhorke. Otuu sanaan jirru madaqoon itti dabalame, achiin sagliin dhufe, achiin laa'ila Oromoon hinuma maraataara sirbaan. Sirbaan addunyaa irratti maraachaa sadarkaa tokkoffaa qabataa jira, dhugaan isiniin jedha. Galatooma artiistonni Oromoo fi Vision Entertainment warri aartii Oromoo guddisuu keessatti. Waa'ee siyaasaas yoo ta'e akka inni itti dhaggeeffatee haara galfatuun, akka uummanni qalbii isaa itti haara galfatu nu hojjechaa jirtan kun ulfaadhaa, galatoomaa isiniin jenna moo. Ulfaadhaa, wallaahi ulfaadhaa, anatu isiniin jedhe, galatooma. Sirbi akkanatti hojjetama. Sirbi akkana. Sirba jechuun kan akkanatti ergaa dabarsuu danda'u. Viidiyoo kiliippiinsaa yoo dhaggeeffatte ergaan inni dabarsu bulloon garmaamu tola mana hidhaa oola. Eenyuuf jedhame? Mee abbaa sirbi kun sirbameef Bulloon garmaamu tola maa mana hidhaa oola. Gigirrisuu kana dhiisaa warra kaabaa wajjiniin itti. Yaa abbaa koo, yaa abbaa koo, yaa abbaa koo, sirba kana maaluma jedheen isinii. Like 2000 gootu taanaan. Viidiyoodhuma kana akka namni dhaggeeffatee simmeetaa hin jiru. Viidiyoo kana like 2000 gootee akka immoo achi deemte 1 miliyoona galchitu abdii guddaan sirraa qaba. Hin gootamu, hin gootu. Ati silaa saba keen jaallattu yoo ta'e like hin gootu. Yoo dhuguma sirbi kun onnee si tuqeera ta'e, akka kan kootii halkan guutuu hiikkataa siti tollaan irra deddeebitee dhaggeeffataa bulteetta taanaan, deemi like godhi. Amma Vision Entertainment jala galiitii like godhii, guyyaa 2 keessa miliyoona galchi. Sirbi yoo isaan gee ta'uun sirba dhaggeeffatamee quufamuu miti. Oromo ka'ee iyyuu laata? Mabraatiin qaba, mabraatii qabuu laata? Ani hin jedhee manne onneen na fayye. Akkanatti abbaa jiraan baduu maqaanii jedhe Hacaaluun dhugaadha. Ijoolleen jajjabduu of jalatti oomishee jira Hacaaluu Hundeessaati, kan akkanatti sirbuu danda'u, kan akkanatti onnee nama qabbaneessuu danda'u. Kan akkanatti onnee nama qabbaneessuu danda'u ani kan hin arge Hacaaluu Hundeessaati. Inni kunis itti dabale. Itti nuu dabale. Wallaahi, wallaahi, sirbi akkana onnee kiyya na tuqe takka argee hin beeku. Sirba akkanatti onnee na tuqee, onnee koo akka bishaaniitti naf qabbaneesse. Maal jechuudha jedhe kun? A'uudhu billaahi minash. Eessaa fuudhaa jiru sila jarri waanuma onnee Oromoo kana keessa argaa jiru moo? Onnee Oromoo arganii arganiituma achii sirbu moo? Innoo samaraachaadhaan ni dhufaaru kun. Artiistumtumtii Oromoodhaa maraatanii jiru halaaf. Bar xiiqii wanti inni keessa nama galchine hin jiru bar. Xiiqiituyyuu artiistota Oromoo kana akka maraachaatti gochisiisaa jira. Sababa kanaaf dhukaasa ajaa'ibaa IPP'n isa akka caalaa bultumee gabbaafte abbichuu abbaa malaa yeroo isin jettu, kan akka Saaliyaa Saamii Itoophiyaa hagaree hagaree gaafa jettu, jajjabeen dhugaan sabaaf qabsooftu akkanatti gadi baatetti himti. Lubbuu marartuu kana nu barbaada jedhee akkanatti dhukaasa isaa dhoosa. Mee warra garaaf bitame keessaa namni waan kana akkanaa gaafate jira hanga yoonaatti? Erga caalu lubbuun na marartu, erga goota lubbuun na marartu jedhe galaanaan. Jarri saaliyaa hoo Itoophiyaa abbaay giddibii ati farsimii, ati farsimii, ati far. Like utuu hin argatin dislike kuma meeqaan mataa gadi deebiste qeerroon. Cufatani like jaraatiif intinii jaraa, comment jaraa. Afaan jaraallee hin cufna jechuudha. Qeerroon nuti humna qabna bar, girrisaan kun humna jabaa qabna. Afaan jara cubsiisuudhaan afaan jara cubsiifnas, ajaa'iba bar. Dhukaasa kaa. Kanaan ala like 10,000 barbaanna. Allahu akbar, yaa ilaahi.